دكتور ويدرا دكتور جتو كندرا واباجينا كسيدوس بيفوكا مالو دكتور ميجر جنرال بروفيت دو دينتست سبيشال سيرجريكال او ار كان نوع يفهم اجا ورقني سجرا مالو دفع دوي كوي ستين تين كوفي أكا أول ما قالت تجارو قرنون كي لابراتوري كجرسيسو دفع كانت تازة بيجي هما تكبر كان قبل لابراتوري مالون كلنا دي ملبوتي دكتور باين كبارة أمتي تاري نما نرول توني قرنو سنة مولنيس أنكو مكان كي قد قلامتي إيه قد قلام أنكي أوف فياران نورانم فياران لابراتوري فياران لنتيم فيان نكبوتي إيه كوسا ما فيان داكو دبيني لا ولا مالو دكتور مالو ما تشورا أنو فيني مي لغاسا دبچوفي نتجمع مالو دكتور دوه كنو لابراتوري ني سافي دكتور مان كو سافي اكنا ما فيات مي اني فياراتو نانجت فيامت أنا نودن جتني را يا فيامي غارو لابراتوري فيارو مان كو مال جي كوس نرغا فيارا غارو مو كيسا كو كوبا كوي مي نمل كان يسغوت اوف كنت مولها ميغا هون جا جان جاي جو ما ادري مالو جان جاي انجري هنجا سينما دغما دكتوري دا غارو 6 يرا ماشي ماري جاچون 6 دا ماري 6 دا انجليفان afaan nan gaafatanii dha achi narraa siyaasiiksu deemi ba'e bahu akkatimaan bahu seerri jira dhugaadha abbaa dabaree seen keessa jiradha deemure achi kumurteetta egaa ka muja akuma qorannoon laaboraatoorii agarsiisutti maal jedha laaboraatoorii dafaami kanaan dura waa'ee odeeffannoo qabda waa'ee hudduu miyaasis jedhamu dhukkuba hudduu miyaasis jedhamu maalidha hudduu miyaasis mee ka'e sanna qaasumatti na qora kan ishiin na qora oolte na hin ga'u cheekii godhaa mirkaneeffachuuf hudduu keetti qabe Odo kan hudduu keessa bitaatti qabe. Raappi gochaartu dafaa. Gogo. Dhaggeeffachaa jira jallee. Sirriidha. Isti gaggara galchine. Kunoo? Qosaartu moo maadha dafaa? Dhukkubni hudduu miyaasis jedhu waggoota biliyoona 7 deebi'ee nama tokko irratti dhabamuu hudduu bitaa. Amma arga waggaa biliyoona tokko jiraannerraadha. Maal seefe? Egaa kaa dura jaldeessarraa ta'uu waasaan beekamu. Nyaan kee qorannoo sana agarsiisu garuu hudduun kee inni bitaan jiru. Addaggee iddoo barbaan inni kun maal jechuudha? Hudduu miyaasisiin kun kunoo maal kun? Hudduu ennaan hudduu isuma seetaa
ijoollee biraan. Niitii sana na gaafate naala birootti marfeetti nattu. Inni na galaafate. Annaa mirkaneeffachuuf namoonni hudduun isaanii bitaa hin jirre waa baay'ee hubachuu hin danda'an. Maal jechuudha? Kun maal jedhama? Araqee akkan jenne abdiin qaba. Jenniidha. Dhuguma qorannoon isaa sirriidha. Baay'een gadda. Aanne kana adda geeni iddoo baay'eetti otoo utaaltu hudduu ishii geetti. Bakka utaalchee sun immoo dhaqxee hudduu kee barbaaddee fiddee itti sii deebifna malee nuti. Maal firaa badeebi. Guyyaan jiraachuu kee illee dhiyoodha. Namoonni hudduun isaanii yookiin immoo hudduu miyaasisiidhaan qabaman barri jireenya isaanii illee yoo baay'ate waggaa 150 kanaan ala hin jiraatan. Maaltu naaf hiree fixee maal 130 digdamichaa naaf jechaadha. Egaa akka kanaan yooma gochuu hin danda'u. Doktor waan akkana jedhu jiru bakka qorannoon kun kanan koo miti hudduu miyaasisi maal? Hudduu kunan koo kannaa biraatti maal ta'u? Nagoo ni kan. Nagoo irra deebi'aan amara. Fudhatan kaardii kaffalee kaardii bilbaasee dhufee na akka waasi teessee. Si barreessaan jira qoy. Akka inni hojjetu waan akkasii. Wanta kana mana qorichaa kutee dhaqxeet. Faarmaasii. Qoricha si dabala tokkollee ishii kanan fudhatte. Mana maaliif dhufee? Sitti mul'ata? Manni fakkiidhaan fakkii mataa daa'ima fakkaata. Miti. Akkanuma ani tilmaamuu hin danda'u. Inni kun antifungal bacteria parasite meebiyoosis jaardiyaa an jedhamu. Baakteeraa mana keessi. Maqaa isaa meenuu dhiisa. Fangala bangaraan gara. Maanni kana dubbachuu barachuu nama gaafata. Qoy. Fangas baakteeraa wayita jechuun maanni? Qoy. Mana doktor yaamu. Antifungal bacteria jaardiyaa meebiyoosis kan jedhamtu kun yeroo dhuftee naannoo hudduu bitaa keetti qabattu hudduu kee ishii hin jirre kanayyuu gara hin jirre isa guddaatti jijjiirtee nyaattee fitti. Maali san naqeen innaa ishii dhuftee qabattee san naqeen? Maali wanti mul'atu moo? Maala akkamittan si ibsa kaama maalumaafuu qoricha kana dhaqxeetti ni fudhataa torban 2 yeroo 23 fudhatta torban 2. Nyaata boodas nyaata duras mana fincaanii dhaqxee yeroo deebitus mana fincaanii yeroo dhaqxus inni kan biraa immoo maal ture? Maanni qallama godhee akkasaan. Kan biraa immoo firii tokko miti hammaartee nyaata fudhattu. Akka akaagudha wanichi. Maalidha? Qorichuma. Qoricha akkamiitiin? Hamma isaa immoo 10 ta'uu danda'a 15 akkanumatti hin hammaarta. Hin hammaarta. እና hudduu miyaasisiin kun yeroo dhiyoo keessatti fayyuu dandeessa. Hudduu miyaasisii kanarraa fayyuu keetiif immoo dhugaa baata dhufte. Asatti. Ana Dr. Major Professor Dental Surgical PDOPD jedhamu biratti dhufte food process illee beekuma inni isa. Inni amma maqaa keessan immoo ogummaatti ni eebbifamtan irraan galleera. Hudduu miyaasisi bayi bakka. Kanuma? Bayi. Kana fuudhii. Kanaaf mana birrii kooti cafacafaa bee. Beekata qoricha bitadhu bakka hudduu miyaasisi. Maayidha kun maal haa godhaana? Kana qarshii koo kaffaleetti bee akka na yaaltu fa'i. Doktor. Waawaawaay. Dura waa'ee koo dubbachuudhaaf. Ani Dr. Surgical Major Profit Dentist Dafaa. Food Process. Maanni antifungal baas maal?
anti bakteeriyaa afaan galaa kasaase.